Tolor duftoota YouTube channel fayyuu jaalala nagaa waaqayyo isiniif haa baay'ee tokkam jirtu an nagaa kiyya galata waaqaa ta'u hunduu nagaa fayyaadha rakkoon tokko illee hin jiru jechuudha viidiyoo kaleessa hojjenne irratti baay'een keessan eekamtaniitu soorii ifama siin gaafadha wantichi baay'ee diraamaa hojjenne diraamaadha diraamaa yeroo hojjetamu immoo sirreessitee hojjetamuu qaba wanti isin hubachuu qabdanii diraamaani wantichi abbaan manaa osoo ala bulee galee kamera dan wante male hati mana fabba mana kana ol wollo wante dawudande sinille ke dawudanda uledan dawudanda isheenille birciqooti darbachu baal waan baa'ee jira kanaafu nungaru abbaan mana tokko yeroonni ala bulee galu akka tasaa sababa garaagaraatiin sobee wanta shakkitu yoo qabaatte sababa kanaan yoo ala bulee waan isaan walirratti hojjetanii miira keessa galanii isa hojjenne baqa wanti kan biraa wanti haaraa hojjetame hin jiru isiniin jana garuu isiniin eekamsiiseera waan ta'eef soorii dhugaa waaqa dhiifama isin immoo kan eekamtanii waan gaarii waa yaaddanii dhugaa waaqa waan nu jaallattaniifidha waan mana koo naa jaallattaniif waan gaa'ila koo jaallattaniif waan abbaa manaa koo jaallattaniif waan anaafillee jireenya koo naa jaallattaniif malee waan ajibbitaniif yookaan wanta kan biraaf miti I love you so much dhugaa waaqa yaada keessan waa'ee accept godheera yaani keessan baay'ee natti toleera komantii keessanis baay'ee natti toleera osoma dhugaa ta'e immoo osoma dhugaa ta'e kaameeraa keenya hin wallolu kana baay'een keessan hubattaniitu piraankiin gootan immoo diraamaa warri jettan baay'een keessan jirtu innaa kamera kaa'ee namni isa dhugaa taana so dhugaa ta'e kun baay'ee hiccitiidha waan ta'eef keessumatti fixatamu waan akkasii shame na miidiyaarra beekee wajjin jiraatu moo wajjin dhiisu kanaafuu hordoftoota kiyya soorii isuma dhugaasaa dhiifama isin gaddisiiseera isin dhoorisiiseera waan ta'eef dhugaa waaqa dhiifama naa godhaa nu garuu diraamaa hojjenne kanaa ol hin ta'a jechuudha ala bulee yoo gale dhirsi addaan boomsi yoo jira jechuudha dhuguma ala bulee dubartii faana bulee dhufe taanaan baay'ee addaan ba'a namni baay'een addaan ba'a innaa kana siniin jedha baay'ee galatoomaa waan akkana viidiyoo akkanaallee hojjetinaa daa'ima keessaniif illee warri jettanis jirtu dhugaa yaada gaariidha ijoolleen yeroo ol guddataa deemtu waanuma abbaa faatii godhan seef gochaa deemti sammuu ishee keessatti kana kanallee baay'ee galatoomaa siniin jedha anaaf jira nagaa qabna ciao mataa korratti nyaatoo maal ta'u nyaal miila keerratti keenarra Mali tasnanaa nyaachuun barbaade arra fakkaatu. Maal jechuudha? Akkuma bakka. Gurra nyaatare? Maal ta'u nyaadde? Kan ishee mana irraa gurra. Si gurshu? Na gurshis. Qoy booda si gurshe nyaadda. Maayini booda maayini? Qoy dura nyaadda. Facebook ilaalaa arta barmaalujii Facebook ilaaf si gurshareeni. Facebook lafa kaayiti akka namaatti nyaadhu afaan harka keetiin si gurshu. Sebuah aja lah. Mari kumbu, kumbu. Mari si kalau juice. Gede roti juice mana tak? Kamar badi. Badi. Baru masih badi, masih dende ya man. Inna kuba kuda shanin kamparam te. Saddetama mu samana dengan param sindan da asimbat da temti kana ni ramate warra ko tikan jarse ergit kuma ko dan kala hakese sindan da aite garu akas lakai indau sintinne seu shirola kana boda mo fomalenya kuma ko dalla kayen sibite fomalenya du kana boda ara ya de tagaru kuma ko da sa tanu devisa turu devisa ne gafano nuro dinnati kan to devisa ni turu Gaafannu kuma kudhanii sagaafa jaarsa baana ergisana nu deebsaa meedhe gaafadhu. Oteette turu akka. Turuudha. Gabreen. Nu deeb maal. Garba bu'i. Maal horiin takka gurguranii nu deebsu baasa maal rakko wal qabu. Uuma magaalaa keessatti mana karaa qabnu waan baay'ee qabnu edaa baay'ee qabnu. Gaafadhu reemma silkii fide amma kan keetii nan bilbila. Maal akkati maal bilbilta? Salphoon. Anaare salphoon. Ati ko ala saaniiti. Anaare salphoon. Anka warra kooti waa durii kan seera aadaa Oromoo fidaan kennaa jedhu ana salphoon. Ati ko hansaaniiti. Ta'uyyuu
seera guuttachuuf kuma kudhan kenname malee amma gizeen badee yeroon badee waddadee birrittinuu deemu maal kana waan dhagaa garuu akkuma jireenya waddade kana atillee waddadde turte yoo kana si fuudhate kuma 30 na gaafatu. Galuu rete gali kuma shantama ergita shantama lafa keessaa fuuta maal amma mara yeroo amma moo amma maal gochuun fuudha amma na kana kun nasaa ta'uu malee fuudhi barbaade jireenya waddade rewa tola fuudhaa irramma miti irri fuudhaan jiru maaliif fuudha dubartoota fuudha ka dubbii fuudha miti Qome laphee irraa gadi buufadha malee ta'a. Dubbii ofitti fuudha. Amma kun bareeda. Dubbii ofitti fuudha. Dubbii ofitti fuudha. Inni fuudha. Silaayyuu ilma kumaa. Yoona kana hiikuu malee fuudhuun barbaachisa. Hooftaa machaa. Anjiru awwaara kee bira qabeenya manaa irbaatanii nyaachuu. Hiikuu dhatte. Laakki garuu warri amma ofii fuudhaa jiru bara. Kuma kudhanii hin jiru akka kee kuma kudhanii maali madaggashaa lafa kaayee ol kaayee hin jiru. Innammaa harka lafa jalaasa jedhanii walitti ergu. Kana beektaa jira. Hin gaafatan kaa? Hin gaafatan. Ani koo akkuma jireenyi mi'aa dubartoonnis mi'aaniiru yoo jaarsuma arganii fuudhanii rakkoo ajjeeni yaada. Amma too yoona kan ta'e warra keessan kuma ko'anii yerichaan gaafatan kuma 30 gaafachuu danda'a. Kuma 30 gaafatu dhugaadha. Eessaaf inni kaffallare? Amma hin qabnu sayyuu. Amma moo qabnu garuu baruma isaa faana deema beeku. Maal siraa maalatti si kaffale ana kaffale hin qabnu yoo ta'u afaan mi'eeffatta. Itoo amma deebi'ee. Naani qeesse nanani. Oy amma too dhaqee deebi'ee hin gaffaltu. Maal mara era? Utuu ndagana era deemte. Maal mara era? Maana suma dura. Amma si ari'u malee si fu'u maaliif barbaachisa? Si ari'u iyyuu. Maaliifi? Fu'uun hin barbaachisu koo yeroo amma. Isuma nyaadhu kanatu tenisi deemuusa nyaadhe. Wachi baay'ee jira koo shiroo barbariyaa sabuu xeebii maal mara yaadu mataasaa hin beektaane dubartoonni akka nama kubsu. Akkatti birrii akkatti lafarra foqoqne fidu. Kanaafi warri dhiiraa kana booda fuudhuu dubartii fuudhuurraa du'a sodaannaa jedhan. Kanaafi ijoollee godhachuun hin barbaachisu daa'ima. Ishee mana namatti tolte. Ishee akkamiin argamti ree mucaan immoo ishee namatti tolte. Alumatti hojjechuudha. Alatti hojjechuu? Isheen alaa sun akkamitti mucaa namaa deesime? Diddi. Rakkattu. Rakkattu. Akkuma ta'e goonee guddisan. Amma kaayee ishee asi gurra korraa kaase. Ati laacha badaa waan qabduuf badaa mataa kee irrattuu nyaadha. Niitii fudhatta kana booda alatti godhachuudha jetta. Maal gorsita uummata kanaati alatti godhadhaa jetta? Niitii fuudhina alumatti godhachuudha rakkattee guddis jetta. Eegaa. Wosh. Qaladdaa. Amma gaggiseedhaan heerume malee maal na dhibeenaan alatti guddisan. Garuu waan dhugaasti moo? Alatti godhanii. Otoo yoo ta'e kaffalee sin fuudhanii jireenya guddii kana. Kaffalee sin fuudhu? Kaffaltee natti heerumte ta'e. Yoona kana jireenya guddii akkasitti maa mara dheeraa? Ugaa manda baane ko ugaa osembe. Kotu shija kotu. Bad barbaadu. Kotu gatiisa. Kotu gatiisa o. Gatiisa o. Nyachuu baay'ee. Maaliya? Idee. Oh shibaka. Sila akka afaan kee kanaaf illee kan si gurshu miti. Hosin dabalada. Jirtiniitiin. Ishee nama gorshituu biddeeni. Niitiin irsaaf waala maami. Kan bishaan sabala gootu. Kan footee kafana hootu. Kan footee kafana gootu. Jirtiniitiin waala maami. Kan ganama kaateen gurshiine. Kan nagaa ittiin dubbanne. Jirtiniitiin. Isheen bishaan damma gootus jirti. Isheen footee kafana gootus jirti. Isheen ganama gurshiines jirti. Isheen halkan hin gurshiines hanganama hin gurshiines jirti. Maal godhu? Kan gandarra joortus jirti. Jirtiniitiin. Jirtiniitiin. Ani ishee isaan kana sadan. Yaa cittoo nyaadhu hudduu ishee. Yaa rabbii ba'asi dubbuu ishee. Alaaf immoo naadhiisi cubbuu ishee. Mee qurxii kombara. Isaan kana sadan keessaa akkamidhaan?
Daadhii gootu. Ati maa ishee bishaan sabala gootudha. Ishee boodee jirti niitiin jechuudha mana keessa. Jirti. Garuu ko jirti taqaaraanis jirti. Guuteerti. Isheen gandarra deemtu. Isheen maali tokko. Isheen cittoo mu baate isheen cittoo ishee gandarra deemtudha. Isheen cittoo gandarra ishee deemtudha. Gadi badii bawarraa jedhe. Barcumni furrii dhabuu. Gadi badii dubartii. Gadi badii dubartii. Ishee sitti moo? Ciqileen bukoon dhabuu. Funyaan cilaatti. Gadi badii dubartii. Gadi badii. Ciqileen bukoon dhabu. Funyaan cilaatti dhabu. Gadi sabiyyaa kooti gararu. Si gararu. Garuu gararuun barbaadu. Gadi badii bawarraa galgalli dubbiin dhabu. Galgalli dubbiin dhabu. Barcumni furrii dhabu balballi galgalli dubbiin dhabu. Gadi badii dubartii ciqileen bukoon dhabu. Huruun cilaattiin dhabu. Huruu jedhani dubartii ishee calmattee of boojjabachuu huruu malee funyaan yoo jedhamu huruu jedhama. Maali cilaattii amla qallaqxii yoo maali? Egaa jecha deemtee gadi badiin dubartii. Ishee boosatti dabala ishee. Gadi badii. Yeroo bukeessummaa amma asitti bukeessitti ciqileen bukoon dhabu amma asitti. Isheen akka namaa jedhamtu beekta. Boosa duruu duute ekeraan maqaa fuutee. Boosa? Duruu duute ekeraan maqaa fuutee. Du'aa mashee jira jechuudha. Falmettu na dhume. Maali shirooratti kan waatan? Maali faashiniidha. Faashinii. Gahu. Kun hunduu gabbarsa amati? Gabbarsa ibsaati. Gabbarsa. Ani garuu waan hin jedhu. Walii galaume. Isheen gabbara kennerraa kuma shan illee nu deebisiise. Ichi fidinan bilbila. Bilbila kooti miti kaa? Ani kun ilma namaati ilma kabajamaa. Ilma namaati? Ilma kabajamaa. Ani dhala namaa miti. Warra keeti kaa? Sodaa qal'isa. Sila adaan nuti dubbatu akka nama borimmoo ani kanan beeku akkamitti na salphistaa jedha nama biratti immoo dubbiin kun gadi ba'e. Maal jechuudha? Kaffaltii fudhadheera ni kun. Ani deeffa era kun mucaa fuudhadheera. Kanaafuu aadaa durii seera hin diigin jireenya mammuu waddadu isa durii namaa kennan maal jechuudha? Hin deebistu? Maal jechuudha? Xinnoon deebisanii? Waal deebisuu? Hin deebisan. Xinnoo maa deebisan? Xinnoo maa deebisan? Qoomee deemtiin kun nama rartee irraa xargadhu moo afaan si qabu? Barbaada. Ishee kan amma afaan si qabu qaba. Ani koo jana jira kanarra. Maali? Nan qammasiisa. Tiituu qeembiraan. Beekta. Nama taatu nama singo. Dubartii wajjin tasaafatuun siraa sirrii miti. Deemne bira.